Ashamar kafune ilmaan Oromoo akkam nagaa nageenya badhaadhaa isiniin jedha. Fatii show YouTube ko subscribe na godha, like share godha. Akkana dura akkaataa fuula keenya itti bareechisu isinitti agarsiisaa ture. Akkasuma dammoo waan nama kuffisiisullee qaba, waa hundaa qaba. YouTube Fatii show ka jedhu kun jechuudha. Waa hundaanuu isin bohaarsa, barumsas qaba, gorfullee barbaadan waa hundaayyuu qaba jechuudha. Hundaa qabattee dhiyaadha jechuudha. Kanatti aansee immoo kana dura waa'ee fuulaa isin mul'isaa ture. Hadda immoo akkamitti akka hidhiin keenya nu bareedu wayim dammoo akkamitti hidhiin keenya kan goggogee gara bifa laafinna nu kennu akkamitti akka nu jijjiiramu bareedu barbaadan wayim dammoo hidhii baay'ee haphatti baay'ee sinjala haphatti akkam furdisuu dandeenya, akkam bareechisuu dandeenya kan jedhu irratti har'aa tokko qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Ana faana hordofaa isiniin jechuu barbaada. Na ilaalaa Fatii show like godha, share godha, subscribe dimtuu sanii na tuqaa. Waan beekan wal barsiisuun baay'ee gaariidha. Andilee waan beekurraa isin barsiisa, warri biraallee dammoo waan beektan irraa nu barsiisa isiniin jedha. Kanaafuu YouTube ko kan dhugaa Fatii show kan jedhu isa kana. Kanaafuu isa kana immoo dimtuu na tuqaa, warri kana dura na tuqxanillee hedduu galatoomaa isin jaalladhaadha. Itti aansee immoo amma karaa akkamitti hidhiin keenya bareeduu danda'a kan jedhu na waliin ilaalaa. Maaliitu nu bareechisa? Waanuma mana keessaa qabnu, waanuma mana keessa jiru isuma fayyadamnee akkatti hidhiin keenya bareedu ilaaluu dandeenya jechuudha. Kanaafuu na faana na hordofaa isiniin jedha. Jalqabaa jira. Kan irraa jalqabu dammoo shunkurtii tana, shunkurtii diimtuu jechuudha. Shunkurtii diimtuu kun hidhii keenya baay'ee laaffisuullee kenniti. Hidhii baay'ee haphattillee gara furdinaatti deebisuullee hin dandeetti jechuudha. Itti aansee dammoo sukkaara jechuudha. Sukkaara asirra qicee jira. Sukkaaratu asirra jira jechuudha. Sukkaaraaf shunkurtii akkamitti fayyadamna kan jedhu na ilaalaa jechuudha. Argaa jirtanii shunkurtii ina duuba isii kanarraa muraa jechuudha. Yaa akkuma quncifnu jechuudha. Hidhiidhaaf dammoo baay'ee wanna bu'aa guddaa qabdi jedhee yaada jechuudha. Kanaafuu ilaalaa tanii dibadhee isinitti agarsiisa jechuudha. Akkamitti immoo jijjiirama biraa fiduu dandeetti jechuudha. Miicee jira. Erga miicee immoo isii kan argaa jirtanii caafii isii dhumaa kanaan sukkaaraan xuxxaa jechuudha. Argaa jirtanii sukkaaraan xiqqee jira. Amma immoo hidhii kootti dibadhaa jechuudha. Haga daqiiqaa yoo dandeetta haga daqiiqaa 10 takka suuriddee baay'ee bareedaadha jechuudha. Akkana eegaa jechuudha hidhii keessa. Haga daqiiqaa 10 riguu qabda. Si gubaa garuu shunkurtiin jabate sukkaaraan akkanuma godhataa akka wanti yoo hidhiin kiyya. Na shunkurtiin nama guba waan ta'eef baay'ee nama gubbi. Gubdullee jechuudha. Gubdullee haga daqiiqaa 10 akkana boota irri gattaa jechuudha. Haga daqiiqaa 10tiif jechuudha. Daqiiqaa 10 booda immoo akka hidhiin kee bareedu si guba malee gubaa yeroo sanii ilaalta malee booddee hidhiin kee laafinneesi baay'ee namatti tolti jechuudha. Viidiyoo itti aanu immoo viidiyoo kanarratti aanu akkamitti akka fuulli kiyya hidhiin koo na bareede hin ilaaltu jechuudha. Haga daqiiqaa 10 waliin haa hirgannu agasiif immoo na ilaalaa isiniin jedha. Viidiyoo itti aanu immoo yeroo dhiqadhee akka taatu asirraan ka'aanu ilaaluu dandeenya. Deebi'ee dhufee jira. Duratti akkaataa shunkurtii hidhii itti bareechistu immoo akkaataa hidhii itti laaffistuu fi akkasuma akkaataa hidhii keenya itti nu furdachuu danda'u. Waa hedduuf baay'ee faayidaa qabdi shunkurtiin. Tokkoffaa hidhii furdistii, lammaffaa immoo hidhiin keessan akka hin goggonne irraa eegdi, sadaffaa immoo hidhiin keenya akka wantoota garagaraatiin hin miidhamne nu godha jechuudha. Hidhii haarawaa gara haarawaatti nu deebisuu danda'a jechuudha. Kanaafuu hidhii keessa yeroo baay'ee shunkurtiidhaan torban keessatti si'a 3
haala kanaan yoo ka fayyadamtan ta'e jijjiirama argitu. Hidhii koo argaa jirtanii hidhiin koo baay'ee bareedaa jechuudha. Namni baay'ee hidhii koo akka jaallatu nan beeka dhiirri jechuudha. Mee shamarran qannatanii waama jibbuu dandeettan jedhee yaada. Kanaafuu torbaan keessa guyyaa 3 fayyadama. Fatii show YouTube yammoo like, subscribe, share naa godhaa isiniin jedha. Oromoo koo isin jaalladha. Wal jajjabeessinu, wal bira haa dhaabbannu. Kanaafuu YouTube koo subscribe, share, like naa gochuu hin dagatinaa. Isin Oromoo koo isin jaalladha. Hidhiin koo akka bareedee argaa jirtanii dibannaa tokko malee chapstickii jedha ofirraa kun ala jechuudha. Miidhaa tokko suusirra ga'een wantuma mana keessa jiruun akkamitti akka hidhii keenya itti bareechisnu isin mul'isee jira. Kanaafuu hedduu galatoomaa ammallee wanta biraa hedduu ka isin barsiisu baay'ee jira. Na hordofaa isiniin jedha. Isin jaalladha. Na jiraadha.